Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa keessanii ilmaan oromo addunyaa kanarratti argamtan seenaa yaada xiqqoo qaba. Share naaf godha dhaamsa gabaabduu wayitiin qaba fi gorsa obbolummaa waliif dhaamuun gaariidha. Beekta wal abaaruudhaan dura namni yoo waliif dhaame baay'ee gaariidha. Maaliif wal abaaruun faayidaa hin qabu. Abbaan fedhe waan fedhe osiin jedhe wanta ati nama sanirraa argattu tokko hin jiru. Wanta hundaa rabbirraa waan ta'eef wait. Amin. Baga fayyite warri naan jettan amin. Du'aa keessan yoomiyyuu fudhachuudhaaf qophiidha. Du'aan teessan faayidaa hedduu qabdi. Amin. Muhee caaltuu hundi keessan iyyuu namoonni baga fayyitee naan jettan amin. Allahumma amin. Ammas rabbi kana caalaa nu haa fayyisu hunda keessaniifuu akkuma namitu fayyaa keessanirra isinaan tursiisu jecha waan xiqqishuu haasa'uu barbaada. Namoota injiraami samoona na dhukkubeessan xiqqashoosi nama burjaajessaa turanii shororkeessaa turanii namoota na jaalatan boochisaa turanii maatii kiyya boochisaa turanii hiriyaa kiyya boochisaa turanii nama hanga ammaa ganama kanarratti dawwalee hin amaninitu jira. Kaleessa viidiyoo wayii xiqqoo waraabee ture. Nama viidiyoo sana irratti illee hin amaninitu jira. Biyya Masrii dawwalee naan jedhe namni wayii biyya Masrii kana dawwalee reediin akkam wayyaa'ee jennaan maal wayyaa du'ee jira miti an dhageenye hangarraa jedhanii boochisan jechuudha. Anka gaafii natti ta'e nama tokko bakka ani fayyee jira inaaffa waan bira jiraachuu dhabuun kiyya waan bira homaan irraan argatan an jiraachuu fiduu kiyyarra biyaansi yoon jiraadhe danda'uun faayidaa argatan yoo hundi yomaan argatan isaa miti dubbichi. Namoota na jaalatan namoota mootu fira kiyya ta'an ahalii kiyya ta'an waan akkanaa kanaa yeroo rifachiisan rifannoonni jarasanii isaaniif maal akka ta'e tilmaamuu danda'uu qaban. Gartee namni tokko anaan fakkeenyaaf obboleessi kee yookaan obboleettiin ta'e duute yoo naan jedhan rifannoon ani yeroo san rifadhu isaaf maal ta'uu danda'u tilmaamuu danda'uu qaba. Namni tokko sababa siyaasaa yookaan sababa waan biraatiif jecha waan hin taane yoo sirra kaa'e eesh faayidaa waan hin taane yoo sirra kaa'e ani bar nagaarrama. Hunda caalaa alhamdulillahi rabbil alamin akka rabbiitii fi akka ummata oromoo bal'aatiin har'a gaheen jira fayyeen jira. Fayyuu kootti namoonni gadditan fayyuu kootti namni rifattan nama qubaan agartee warra qubaan lakkaa'amu warra ilaalchi isaanii dadhaba warra jibbiinsa dhuunfaa jibbiinsa naannoo jibbiinsa gandaa qaban agartee du'aan si hawwanii jechuudha. Abadan abbaan fedhe du'aan hawwite abbaan fedhe dhiiste namuma kamiifiyyuu jechuudha. Nafseen harka rabbii qofa jirti harka namaa hin jirtu. Ilaa abad dhibamuu miti inshaallah waan fedhe yoo taate. Ammoo namni si abaareef hin duutu abadan. Yoo guyyaan kee ga'e dhibamtee dhibamuu baattee hin haftu. Guyyaan kee yoo hin gahin garuu namni akkatti nafsee ta'e kana qabee giddiinsi keessaa harkisu tokkollee hin jiru. Si dhibaabar ilaalchummaan akkamitti akka I don't know ani namni maal akkamitti akka yaaduu xiqqoo si dhiba. Namni biyya keenyatti mee ilaala yeroo ati nama walloltee yookaan immoo diina kee xalaata wayitii walloltee qabaatte gaafa ati dhibamte dhibee keessa sitti nawu. Garuu namni biyya ambaa deddeemetiin feesbuukii kanaan jibbiinsa facaasu kun anamma maqaa dha'uun barbaadu kiiloo isaanii ol kaasuun barbaadu nama agartee nama dadhabduu akkanaa tana kiiloo ol kaasuun barbaadu. Ilaala amma fakkeenya galanii jiran hangirii ol guuran YouTube kiyya kaleessa yoo gaafa nani viidiyoo san gadhiisu namoota 24 lakkaa'e nama 24 maalumaaf fayyite odoo rabbi si ajjeesee jiraate odoo maachi nurraafuu baddee jiraatte jiraachuun namaa qofti nama hinaafsisuun iyyuu anaaf waan gaariidha. Ana na boonsa maaliif hanga kana edaa namoonni jiraachuu kiyyattuu iyyuu jibban fedhan qabne ni jiranii ka jedhu of keessatti uuma. Maaliif wadaaja qofa yookaan fira qofa qabaachuun faayidaa hin qabu beeytanii xalaatas qabaachuu qabda.
yoo xalaata qabaatte jabaatte xiiqofte waan gaarii tokko gootu ani hundarra wani na dhibe tokko maa inni an erga waa'ee siyaasaa dhiise amata tokko abbaan feetan na beeytan laayivii kan ergan dhiise amata tokko caale ramadaana bara darbeetin dhiise erga ramadaana bara darbeetan hojii yuutuubii malee siyaasa maaloo abiyyii koo maaloo jawaar koo maaloo kamaal koo maaloo maalii koo keessaa bilisa ta'een jira kan gaafa waggaa 2-3 dura sanuu bar gaafa suyyuu hundi keessanuu ni beeytan eenyu akka deeggaraa turre eenyuuf akka maal akka ta'aa turre ni beeytan ilaalcha waggaa 2-3 dura sanuu akka dhuunfatitti yoo nama tokkoon wannoo jenne malee nu kutaa namaan arrabsinu namaan arrabsinu baay'isawee ani akkuma na beeytan namaan arrabsu iyyuu naslan maaliif akka waan akkanaa ta'e hin beeku malee mungkin namoota kutaa namaatiin akka kutaatitti jibbaa nama dhuunfatiif yookaan hiriyaa kiyya aslii jibbaa nama jibbaa asliitti fa'a anatti ibsatutu jira beeytani akka waan akkanaa godhi yooni nama daa'iman taane namoota akkasiitu jira nama biraadhiis ijoollee kenna ta'e reediisiitu aslii akkana godha nama jedhutu jira maali kuni maal fakkaataa xiqqoo dadhabina gartee akka marattuu nuti nama akkas nuun jedha saniin abaaruu osoo hin taane deebi'aa yaada akka namaatitti bakka akka namaatitti yaada isin hin fayyadu jiraachuu fi du'uun nama tokko gonkuma abbaa yoo hinaafa isaan kee qabadhu maaliif siin jedhe rifaatuun nama yeroo san rifatu yeroo ati waan san jettu rifatu anatti osoo hin taane sitti galte ati amma du'aan naawwite gaafa tokko rabbiin akka kiyyaa kana hoo si qabe gaafa rabbiin akka anaa kanatti tasa si qabe gaabbitee keessaan baatu nutu anumti dhibame kun waan balleessee qabaadhe yoo jiraadhe waan hangan ani gaabbaa ture anatu beeka si gaabbisiisa gaafa rabbii si qabe takka gaabbii keessaan baatu guyyaa rabbi si qabeef siin taane faayidaa takka siin qabu dhugaa rabbiititti namoonni akka siyaasatittis ta'e akka dhuunfatitti wal arrabsan walitti hambifachaa wal arrabsan irra gaarii namni tokko wanti hin darbine hin jiru gartee wanti jijjiiramne illee hin jiru rabbi malee wanti hin jijjiiramne hin jiru wanta dabruuf jettee jecha hin dabrine yoo jette gartee ilaa hanga dhumaatti sheenaa san keessaan baatu jechuudha namni guyyaa takka in jedha fakka alama guyyaa fakkeenyaaf dura sirrinna dhukkube san reediin du'e gaafa jedhan munkiin shakkaniitumaan waan sirrinna dhukkubeef jedhan jedhee irraan kaannee naarra illee guyyaa lammaffaa sadaffaa hanga dheengaddaatti yeroo jedhan xiqqoo maal fakkaata kun ani immoo jecha san jedhameef kutaa namaan arrabsu nama dhuunfaan arrabsu nama tokkoon tuqu sissin arrabsu maal sirraa argadha nama keetii taraa kana nama waan beeyne kana arrabsee maal argadha kiiloo kee maal naa godhu si kaasa nama sammuu hin qabne hojii maraataa agartee namni maraataa wajji wallole ka maraate sanirra kaanturra maraataadha ni beeytanii anis akkas maraataadhaati nama maraataa wajji deebii itti deebisaa hin jiru ani gorsa sii kennu jira si gorsu jira akka bolummaatti maaliif deebisi maal akkas na goote siin hin jedhu maal ati jetteef ta'e gulaa hin jira fayyee quufee nagayaan akka duraanitti deebi'eetiin jira qaama yoo taate immoo suuta gaafam gabbadheetiin chestii kana baase dhufeetiin gaafate si argisiisa inni illee si naafsisa inni si naafsisuun isaan oolu inni immoo yeroo dhiyootti inshaallah gartee jiraachuun nama erga hin naafsise anaaf gammachuudha iyyuu wanti kun dhugaa rabbiititti isiniif galee jiruu duniyaa xiqqishuu irra jiraatu tanaaf xiqqishuu anamma jireenya duniyaa tana duraan arguu baadhu yemman argita namni gaafa rakkate waa argaa beeytanii gaafa rakkate rakkoon immootu dhibamuun rakkoo hunda caaltuudha maaliif yeroo sanitti waan barbaadde tokko argachuu hin dandeessu fiidee akka namaatitti hawwita malee hin argattu diddeemtee fayyaa guutuun hafuura baafattee rifa gaarii raftee hin argattu gisee sanitti gisee san waan hunda argita jechuudha namummaa maaliif akka dhalatteen argita rabbii kee hin argita waa hunda waa cufa hin argita jechuudha anamma dhuunfaa akka dhuunfaa kiyyaatti saba kiyyaaf lammii kiyyaaf yeroo kamuu hin dhaabadhu garuu lammii kiyyaaf dhaabachuu jedhee nama biraatti irratti dhiibbaa yookaan miidhaa hin geessisu waan hin taane hin jedhuun waan isa ilaallatu qofa jedhaa yoo ta'e illee gabroonfataa yoo taate gabroonfataa yoo siin jedha hattuu yoo taate hattuu siin jedha malee waan ati hin qabne sirra kaa'u yookaan immootu jibbaa dhuunfaa rabbiin akkana si haa godhu si haa qomaaxessu si haa maali godhu wal abaaruu gartee faayidaa takka hin qabu lana garu
laalamu yeroo tokko xiqqoo namarra laaluun gaarii miti maaliif gaafa nama tokko mootummaan dhee ajjeese yookaan immoo biyyarraa waa wayii ta'ee ati riippi jettee namoota wayii poosti goote akkuma hojii isaatti argatee faayedha gartee olaantummaan seeraa kabajamu kanaafi amma fakkeenyaaf kadhiyoo kana dararame tokko namoonni poostii san laalaa ture maal jedhan namicha shanee dhayanii dararan tokko olaantummaan seeraa akkanatti kabajamuu qaba dhala namaati irratti akkamitti waan akkanaa faradama dhala namaati irratti ati ilma namaa taate yakki kee dararaa uleedhaan osoo hin taane yakki yoo ati barri yakkamte akkuma seeratittis ta'e akkuma rabbiititti yoo yakka wayii kan gootu taate uleen osoo hin taane adabbii seeratiin seerri waan of danda'eedha waa'ee seerri Itoophiyaan hojjetuuf malee hidhamte akkuma nama kamiitu hidhaa ba'uu dandeessa wanni kilaashii si asfararraa luka keessatti laamshisaa maalii gochaa baga godhee jechuun sun nama san osoo hin taane ati boriif mataa kee miiti akkatti addunyaa kanarratti naftu akkatti addunyaa kanarratti naftu guyyaa takka boolla keessa seenuun keen oolu siin galee anamma ali gorsan kennuufi jira arrabsuu yookaan deebiitti kennaan jiru gorsan kennuufi jira namni nuti hundi kennaa rakkachuu yookaan qabrii seenuun keenyan oolu gaabbiin immoo waan fuutu abadan hanga addunyaa kanarra jirtu waan gaarii yoo dalayde qofa ummata irraayis dhuunfaa keetiifis mataa keetiifis fayyada malee nama abaartee nama akkas goote ama guyyaa irraa mee ilaala ustaaza sheeticha wayii sheeticha warra jimmaati feesbuuk harkaa gubanii dhaadatan sheetichi sun badiin inni qabu maali waa'ee rabbiitiifi waa'ee cunqursaa ilma oromootirraa yoo dubbate malee badiin inni dalage tokko hin jiru anama dhaaba kamuu hin deeggaru wanti nan deeggaru jiraachuu ilmaan oromoo qofan deeggara ilmi oromoo bilisummaan akka jiraatuun barbaada anama biyya oromaa jiraadhu malee mataan kiyya qeerroodha dhaaba siyaasaa keessa jiraachuu baadhuyyuu dhala ilma namaatiif hin quuqame yeroo kamuu nama miidhame kamiifiyyuu mootummaa fedhe haa ta'u inshaallah jawaar xaqlaayi ministeerii haa ta'u dhiibbaa mootummaa irratti ummata irratti ta'e taasisnaan maal sii godha maal rabbiin biyya keetii fi amantii keetiif falmadhaan jenne duuba kuni diinummaa walirratti facaasuudha diinummaa osoo hin taane mataa keetiif falmattee yoo jette jibba addaan uumuu kanaaf obboleeyyan tiyya warri du'a naaf hawwitan sun rabbiin isin haa qajeelchu rabbiin isin haa qajeelchu wanta kana isinirra hin gahin isin hin dhibin rabbi akka keessan hin ta'an rabbiin isin hin dhibin silaa jazaa rabbi namaa kaffalaa beeytanii rabbi isin hin dhibin fayyama keessan isan isin haa jiraachisu isin haa qajeelchu isinuma haa qajeelchu karaa ofiitti irratti ani isin abaare maal isinirraa godha isinirraa fuun argadhu minas layyoo kan yoo haqa qabaadde san rabbitu isiniif godha rabbi isin haa dhiisu obboon isinii dhiise ani maal du'a kiyya na hawwitanii dhiistanii ani waan akka rabbitiif jiruuf jecha ani isiniif dhiisee jira isinitti sirrifadhu isinitti simmuufadhu zannis isinitti hin badu waa tokko nan fayyadu gaa ani isinii dhiise rabbi isinii haa dhiisu dhugaa rabbiititti nama hedduudha waan ta'eef ummata rifattan san odoo dhiifama gaafatanii namatti tola garuu ummata rifachiistan namni rifata maaliif waan na beekaniif jecha feesbuuk makaa irratti namni guyyaa tokko na laale mucaasan jedha mucaan sun hin du'e yoo jedhan rifatan anaa miti ummata hawaasa dhiifama gaafadha maal isinii godha waan akkana gartee ani akka dhuunfaa kiyyaatti dhiifama isinii godhee jira abbaa feete deeggarii abbaa feete dhiisi ati na abaarte fi miti anillee immoo si abaareef waa sin godhu keerii oolii yaadne irra gaariidha yookaan immoo ol abaaruun baay'ate tokkummaa ummata keenya balleessine gabrummaa irratti gabrummaan walii lama gabrummaa sammuutii fi gabrummaa dhimma bu'uun jiraachuu namummaa jechuudha mirgaaf dirqama keenyallee beekuun gaariidha namoonni tokko abbaan fedhee dhaaba fedhee haa ta'u dirqama waasitti kennuu barbaada dirqama yoo ati kanan deeggarin ati kanaa miti siin jedhan yoo akkas taate bilisummaan ati barbaaddu kami yoo mootummaan bulchullee yoo ta'e dimokiraasiin jira yoo siin jedhe dimokiraasiin jiru kami waan barbaaddesan yoo ibsatin sababa kanaatiin mi'amu waan tana baarameef waan mirga kiyyaaf waan takka jedheef jecha maal dimokiraasiin kamiree yoo waan ani dubbadhu kana mirga naaf hin kennine mirgii fi dimokiraasiin jiru kan dhaaba fedhe haa ta'u inshaallah kafaa'oo abaa'oo yaa ta'u dirqama abaa'oo ta'uu qabda dirqama kafaa'oo ta'uu qabda jedhe wanni inni falmuuf sun maali faayidaan isaa mirga siin kennine gaafa
aangoo qabate san caalaa ijoollee kennallee dhaamsa dhaamuf namoota haqa oromootiif falmitaniif jechuudha. Nama haqa oromootiif falmitan. Nama tokko dirqama waan ati yaadde san yookaan waan ati deeggarte san hin deeggarin hin abaarina. Abaarte jechuun bar gaafa biraa gaafa aangoo ergatte yookaan gaafa bilisoomte wayii gaafa inni dubbatu mirgan keenyee fi akkamitti mirga keenyataaf gaafa aangoo qabatte san daran afaan qabdhaa jechuudha. Afaan cuusiidha. Waan akkasiitirra dogongora akkasiitirra of eegaa. Kun dhaamsi guddaan namaa dhaamu dirqama waan tokko namatti kennuuf yaadina. Gaafa dirqama waan san namatti kenniite ati mirga nama sanii hin kabanyee jechuudha. Mirga itti falmattuuf hin jiru jechuudha. Kuni beekamaadha. Anaa fakkeenyaaf har'a oluma ka'ee shanee deeggara yoo jedhe yookaan abaa'oo PBO deeggara yoo jedhe akkamitti deeggarta kanan deeggartu yoo jette dirqama natti cabsite. Waan ati falmituuf sun kisaaraa jechuudha. Gabrummaaf falmataa jirtaa jechuudha. Abbaa irrummaatiif falmataa jirtaa jechuudhaatis. Kanaaf mirgoo fi dirqama ofii walii eeguun kuni waan hunda keenyarraa eegamuudha. Dhuma irratti waan dhaamadhoo jiraadhe obboleeyya namoonni inboxii naa barreessaa jirtan namoonni naa bilbilaa jirtan namni kaa'aniif isin jaalladhullee dirqama wanti tokko natti baay'ate deebisuu natti ulfaata natti muufate namni hedduu maal miseejii kennan deebistuu maal jedhan akkuma hundi keessanuu beektan namni yoo tokko dhukkubu nama hundatu gaafata isin hundi waan dhuftanii na gaafattaniif nan gammada garuu yeroo qabaadhatti isinii deebisa natti muufate. Dhiifama guddaa isiniin jedha namni isiniin deebisin hundi keessanuu dhiifama guddaa natti muufatina kuni waan walitti muufatan hin qabu yeroo booda suuta dada namni irrataa deemuun anis deebii naaf kenname deebisuun kiyya hin oolu ammaaf fayyaan kiyya akkuma isin hundi keessanuu argaa jirtan fayyee jira guutumaan guututti operaasiyoonii garaa kiyyaa kan ta'e madaan xiqqishumasii yaala xiqqoo fudhataara yaalli ani fudhataaru yaala hamaa osoo hin ta'in jijjiiraa maastishii qofanarraa jijjiiranii fireshii waan namatti afuufanii jira isa natti afuufanii isa guyyaarraa jijjiirradha dawaan illee fixachuu gahe dawaas fixachuu gahe keessi kiyya garuu nagaa guutuun guututti parsantii 100% keessi koo nagaa waa tokko amma booda rabbiin hin dhibini fayyeetiin jira kun asumaan dhaamsa oromummaa fi obbolummaati kana booda dhimma walootii fi dhimma biyyaatirratti kan waliin haasofnu ta'a dhukkubee yookaan ciisee ka'uun kiyya kaayyoo kiyyarraa duuba nan deebisu hojii kiyyarraa duuba nan deebisu namoonni na hordoftan YouTube channel irraan miidiyaa dabarsaa Facebook kanaan hedduu ittiin deebi'u kuni isa dhumaa ta'uu danda'a Facebook irratti yoo barreeffamaan ibsadhe malee ani laayivii waraabu ani YouTube channel mataa kiyya danda'een qaba gama saniin na hordofaan dhaamsa kootii liinkii asirratti isiniif hin maxxansine yeroo biraatiif isinii maxxansa fayyaanaa ta'a rakkoo keessan kan mana madaam ta'e kan biyyaa ta'e kan bakka fedheetiyyuu haa ta'u gama inboxitti yoo nuuf ergitan sagalee isiniif ta'uuf qophiidha lammii biyya keenyatis akkasumas yeroo biyya keessattiif sagalee ta'uu qophiidha kuni hojii kiyya kaayyoo kiyya hin jarjarin namoonni naan jettan ani lammii kiyyaaf hojjechuuf wanti nan jarjarsine tokko hin jiru lammii kiyyas fayyadee ofis fayyada waan ta'eef akkasii السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسنجال دايلمان oromo fayyaanaa ta'a.